Egaa guyyaa har'aa eerdroppii bareedaa tokko isin agarsiisa akkami akka hojjetan. Eerdroppii baay'ee bareedaadha. Mallaqa guddaa irraa argachuu dandeettanii namoonni sirriitti eerdroppii kana isteeppii anamma isin agarsiisu na hordoftanii xumurtanii guyyaa 25 naannoo guyyaa 25 kaafe. Kanaafuu isteeppii an isin agarsiisu hundayyuu namni xumuree eerdroppii kana birrii bareeda irraa argata. Naannoo dolaara 1,000 hanga 2,000 hojjechuu danda'a guyyaa hanganaa kana keessatti jabaatee yoo faarmi ka godhu taate. Kanaafuu na hordofaa. Achi dura garuu chaanaalii mubaa maankoosh kaa dhufan sabiskiraayib laayik gochuu hin irraanfatina. Amma gama viidiyootti darbina na hordofaa. Isa kana linkii isaa as jala isinii kaayee gama linkiitiin seenee nama kireet godhee isin agarsiisa. Anafaan adeemu kan irraanfanne linkichi anis jala isinii kaayee eerdroppiin suni gaafa ani linkii kanas jala kaa'uuf gaa guyyaa 28 kanaaf jedhaa jira. Guyyaa 2 3 duraa as jala godhee ture linkii isa kana ammallee 2ffaa irra deebi'ee isiniif godhaa as jala linkii kana qabatanii. Fuula akkanaa isiniif fidaa walan irra deebise. Paaswordii keessan bifa kanaan itti guutanii 1ffaarratti 2ffaarratti ni galchitanii paaswordii wal fakkaataa guunnaa jechuudha. Aspiraatii riifaraal koodii yoo gama sanii riinkiidhaan kan seenne ta'e yookaan ammoo riifaraal koodii isa kana fayyadamtanii riifaraaliinkii achala jira. Achala seenuu dandeessa yookaan ammoo koodii kana koppi gootanii kazaan amnus roobot jennaanii reejistar akaawunt jennaanii jechuudha. Oldeedii imeel reejistarii jechaa jira. Kanaafuu imeelii kanaan banamee jira jechuudha. An loogiin godhee amma isin agarsiisa. Kunoo gama akaawuntii haaraa amma bannee na galchee jira. Kana fakkaataa wanta nama dhibu wanta kan qabu maal inni asiin booda maal jedhee isinii fidaa isin nama hareereef seentaa yoo ta'e aspira konnektiidha isin dhufuudhis konnektiidha jira inni lammaffaa aspira gara imeelii keessan dhuftan inni guddaan iddoo kana. Iddoo kana maal godhuu qabna not verified jedhee isin dhufa isin not verified yoo jedhu taate imeelii keessan hojii irra hin jiru jechuudha. Kanaafuu imeelii keenya verified godhuun irraa dirqama imeelii keessan verify gootan linkiin wanni. Gara imeelii keessanii isin dhufaa dheexanii gama imeeliitiin wanni keessan asirraa maal godhuu qabna not verified jedhu irratti kiliik hojjetu goona imeel with link will be send jedha gama imeelii keessanii isin ergaa jechuudha aspiraa send hojjetu goona amma send godhee verified godhee isin agarsiisa bifa kanaan send eega godheen booda daqiiqaa 2 waan hin guunne keessa dafee verified kan goone yoo ta'e linkiin kiyya expert ta'a jechuudha amma gama. Imeelii kiyya imeelii seenaa qaba jechuudha. Linkiin an dursee ergee daqiiqaa 52 ammaa ergee ture kunuun dhufee jira bifa kanaan isin dhufa imeelii kiyya keessan keessatti as maal gochuu qabna confirm your email jedha irra dhoyina. Egnaa netiworkiidha xiqqoo netiworkiin rakkisu jira soori. Email successful verified naan jedhee jira return to dashboard naan jedhe. Kanaafuu bakkee kana akkanuma dhiisee eessa deema iddoo ani weebsaayitii qara fayyadamu dhiisee biraatiin isin mul'isu jira gara kiwii deemaa jechuudha iddoo kanatti deebi'a yeroo gara asitti deebi'u imeeliin kiyya verified naa ta'uu qaba amma refresh godhee isin agarsiisa. Yes verify naa ta'ee jira
eessa dhufa? Maal godhuunirraa eegama? Iddoo akkanaa kana isinii dhufa. Yoo nama affeeruu barbaadanillee linkiin keessan aspira ka jiru kana aspiratti wanni leevalii keessan upgrade gochaa deemtan ofii isaatii lakkaa'aa wanti isin hojjettan hin jiru. Guyyaarraa seenuu qofa. Guyyaarraa intarneetiin keessan banaa ta'ee yeroo intarneetii isin bantanii daataa fayyadamtan, weebsaayitii garaagaraa fayyadamtan inni hojii jalqaba. Kanaafuu poyintii wal isinii qaba. Daataa garaagaraa poyintiin kiyya takka tuqaa 89 hanga amma kireetu godhe keessatti jechuudha weebsaayitichi. Kanaafuu maal isinirraa eegama iddoo kanarratti disconnect jedheetiniin akkana isinit dhufa. Disconnect yoo jedhe ammallee wanta isin hafu jira iddoo kana bira kun iddoon guddaan ammallee namoonni yeroo baay'ee linkii isinii kaahee seentanii galmootanii tumaan hanga ammaatti jirra hin jirree bakka kanatti wanta hin sirreessin jira jechuudha. Kanaafuu maal gochuu qabna? Waaletii kennaa wal qabsiisuu qabna. Waaletii aspira konnekti jedhee isinit dhufa isin. Andammoo waan waaletii gabbuuseef diskonnekti naan jedhee waaletiin eessaan gabbuusa? Wayita aspira konnekti isin jedhu konnekti kan jedhu san bichaa irraa wayita dhooyitan daayireektii eessa isin fida? Gama waaletii isaa isin fida. Waaletii isaa achirraa daawuloo gootanii biroosarii kanarratti daawuloo ta'a malee appilikeeshiniidhaan kophaa isaan taa'u. Kanaafuu Getgrass jedhu aspira naan dhufaa kun waaletiin isaa jechuudha. Irra dhahaan. Yeroo irra dhahu bifa kanaan na agarsiisaa wanni kiyya. Irniin kayyadhu kun hojiirra jiraachuu isaa konnekti kan jedhu ammallaa sababaan gama waaletii seeneef poyintii sadii fooyi lakkaa'ee jira hanga amma an seenetti jechuudha. Sababaan intarneetii weebsaayitii fayyadamaa jiruuf naa lakkaa'aa jira. Kun konnekti jedhee jira laalaama wayita gama daashboordii kiyyaa deebi'u. Inni kun wanni isin irraa hojii guddaa wanni isin rakkisu maal hin jedhu Airdroopii jedhama. Airdroopii baay'ee faarmu godhaa jirra ammallee gama telegiraamati. Airdroopiidhaan keessaa inni airdroopiin akkanaa wasaanyiidha. Guyyaa muraasa hafee akka isin darbine carraa gaarii jabaadha. Dolaara 2,000-3,000 argachuu dandeessu. Sanii olillee hojjechuu dandeessu. Namni sirriitti cimtanii hojjetan. Kanaafuu cimaa hojjedha. Waa'ee asuma dabalata maal jechuu barbaade? Waa'ee airdroopii kiriptookaransii waan jedhamu viidiyoo gabaabduu wayii illee taatu isinii waraabaa. Ni hojjedha. Hanga danda'eerraa namoonni wantoota kanaa namni baay'een haraamaa maalii waan akkasii mallaqa haraamaati.